Maqaan koo Biruk Bayyanaan jedhama. Kanan dhaladhee guddadhee godina Hooroo Guddoo Wallaggaa aanaa Abbaa Ijoommeen magaalaa Fincaa'aadha. Kubbaa miilaa akkuma ijoollee Oromiyaa keessa tattaphachaa turre umurii magadaanaarraa kaasee na kubbaa miilaa kanan jalqabe Fincaa'aa keessattidha. Akkasumas mana barumsaa keessatti taphachuutiin iddoo tokko tokko dhaqanii taphachuutiin na namoonni na jalqabsiisanis jiru. Bicha akkas ta'ee galuu hin danda'e. Iddoo akka hin ga'u nan beeku ture. Innaa warri nafaanatti taphatan siineeroonis jiru. Isaanis beeku ture jechuun akkaataa mataba koo ilaalanii bakka akkan iddoo wayii ga'u beeku ture. Innaa natti himu jechuun kaasiin Itoophiyaa kan abdii nama kutachiisu hin dhibu garuu akkuma kan abdii kutachiisu jiru kan immoo abdii si laatan immoo baay'eetu jiru. Sigaleemti innaa warri abdii naa laatan bakka baay'ee beeku bakka akkan iddoo wayii ga'u ture. Naa jedheeba jedheen as geera. Anaan na deeggaru jechuun yeroo achitti taphadhu bakka namoonni babbaayyeen hin jaallatu abbaa kuufaatti haadha kuufaatti baay'ee itti himu na baay'ee bakka mooraalii qabu akkanas ga'uuf baay'ee na cimsaa turanii isaaniinis galatamaa jechuun barbaada. Na baay'ee barbaadu akkan kuwaasii taphadhu baay'ee barbaadu. Akkan kuwaasii jalqabu kan na godhe jalqaba Gaash Zarihuun nama jedhamu jira. Isatu bakka sanbata nu taphachiisa baay'ee abdii nu laata. Bakka Zarihuun Abbabaa jedhama sana. Galateeffadha. Biyya keessaa taphataan an dinqisiifadhu Abubakar Naasiridha jechuun eessaa ka'ee eessaa akka ga'ee hundi keenya hin beekna. Naa taphataan ani baay'ee dinqisiifadhu isadha. Naa akkuma argitan fakkaattii isaadhaanis jechuun isaan fakkaata natti fakkaata. Ijoollummaa kootti deeggaraa Manchester United ture. Naa deeggaraan Manchester United hundumuu taphataa dinqisiifatu qaba beekamaadha. Naa ani deeggaraa Cristiano Ronaldo ture. Naa baay'een jaalladha. Timii wayii tokko deeggartee kaatee dhiisuun baay'ee cima beekta. Lappee keeraa deeggarsa taanaa jechaadha. Naa Manchester bakka baay'een deeggara. Real Madrid keessaa Vinicius Junior baay'een jaalladha. Iddoo koorras waan taphatuuf baay'ee salaalaan jira. Innaa baay'ee natti tola waan inni godhu akkaskilii inni qabu baay'ee ajaa'ibadha. Innaa baay'ee natti tola Vinicius Junior baay'een jaalladha. Ronaaldoo irraa aansee Vinicius Junior bakka akkasaa ta'a jedhee yaada. Hunduu Meesii fi Ronaaldoo wal cinaa qabee madaaluu barbaada. Meesiin akka yaada kootti uumamurraadha jedhee yaada. Ronaaldoon garuu hojjateetudha. Innaa baay'ee rakkateera jechuun seenaa masaayyuu yeroo ilaallu. Baay'ee rakkatee hojiidhaanidha. Innaa bakka jechuun rool moodeeliin taphattoota eenyu Itoophiyaa keessaa Ronaaldoodha jedhee yaada. Yeroo baay'ee jechaadha. Maaliif hunduu bakka dhama'eetudha. Ronaaldoo kanan dinqisiifadhu dhamaatii masaatudha. Waan Meesii jibbeef miti kanan Ronaaldoo jaalladhe. Bakka Ronaaldoo kanan jaalladhe. Meesii iddoon jaalladhu qaba. Ronaaldoos iddoon jaalladhu qaba. Garuu rool moodeeliin koo bakka dinqisiifadhe kanan ilaalee guddadhe Ronaaldoodha. Kanaaf malee kanan Ronaaldoo jaalladhe Meesii jibbuufi. Gara fuulduraatti Itoophiyaa Pirimeer Liigii nan gala. Nan beeka jechuun warra booddee taphachaa jiran kanan gorsu jechaadha. Abdii kutuun qaban bakka jechuun eessa akkan ka'e beeka. Amma ijoolleen biyya keenyaa jechaadha baay'ee jiru bakka na caalanii kan carraasaan argan jechaadha. Akka carraasaa argataniif baay'ee bakka dhama'uu qabu. Innaa amma immoo tiimiin baay'eedha. Tiimii argachuu danda'u. Bakka baay'ee cimuu qabu. Innaa abdii kutuun qabanii jira. Amma waggaa lama taphatee kan abdii kutu jira. Abdii kutuun hin ta'u. Kanaaf fakkeenyaaf waggaa shan taphadhe. Waggaa shan keessaa carraama wayii argadheen as geega. Innaa abdii kutuun qabanii jira. Manchester United osoo hin taphadhee natti tola.